أو دكتور أثلين سودا أبي توم بيتني تيار بورك كلين تويو صنبوه ندبا دبسي سفي والله أما أبي دولة أفرالو ناتور أفرتبر سلطان ammallee jaarsummaa naa qabaa jedhan namichi kun jaarsummaa akkas qabdi. إيه إنك مش أبسي كم جون ساعتي كنا قوتوا مش أي يوم ذيك القلين جرينيات ما في كيسا جري نما تواصفتي Hello. هلو Hello. Hello. هلو أكم نجا Oh. نجا Hello. إيه نولا تشودات Ayun. Wah, ada sana yun. كاديجا نجرتو أنا بدي سارة Abisa? إيه Wah, sini di na belajar sa Jabram. كايسي أركاب دفيدي مه Kaisi arka Abdullah ko sa chicken namo. إيه لا كايسي أركاب دسكن Aish ko in cuma din. أيه دف أمانين كبتي سجلي جلاga كبا ميوت بيقول هذا ميوت موت نقول إيه موت بقول أقول يا نو Asli jecha waan isinin jedhu lakkoofsa isaa abdiisaa kana keessaa barreessee warra seeraatti kennitee dhiyaadhu yoo jedhaniin akkasitti dhiyaachuu hin barbaadamtaa dhiyaadhu yoo jedhaniin akkasitti hin wayyu karaa gabaabaan achuma jira waan ta'eef. ما هي متبع أونلاين رت أما ما تدي مدار Lakkoofsa isaa asirratti immoo osoo hin taane keessaan barreessee fi dhiyaadhu yoo jedhanii gaafataniif jedhe. أبدي سكار دير جام ما تدبي دي وجا وجندوه Abshira hin erga rabbi akkamitti erga hin erga kaardima biyya kanaa bitanii erganii اسكتي لكن ما تمي وانا تبي بالله بقول الله مش أتي ما جرتي بدا فرطو وفمية Mucatti deessi kaamera ilaallu waan kafaltu booda gaafanna deessi amma maaf itti jira miskiina. waraanni goorilla qallaba fixateemi qallaba yoo kafalteen ka gara mana deebisuu kanatti qabsaaya Baajanni hin jiru buleessa keekii gomuusaa nyaannuun dhabnee fiin biyya nyaataa irraa. مجتين أبسي وان غري كيسان آساني أكو مرقي تكا هاسون akkas Hello. هلو سلام عليكم انسبكتر Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. أكم نغا جرتو أنا بديسا المسينات Mari abdi ye puter. Ai bada abdi sa. جرتو أكمي Marabu majadi ti yo manulle yanne baba mame amani mangawa tu warto dun nada wori nan jada be ga rabbu majadi. أمان دا إندا ولا في أما وجي جرتا وما نجرت Wa ne jiran jiru bare ye warra jira. أوكي مقالا قلتر تامي Magana gale. أوكي أما كوفا جرتا ما سرت Ko bade masrai nan mate baba ita. إيش بقى بودا بدين نانسي بالبلي بارتو ولي دبسا أما دي ما سيدا ولي في سرنا دقيفت وانا كركرتا Ra kon ka usilam. ijoolleen durii jirti ta yoo waan uggalannu fiddu Kadira mota intala. martinuu marti keessanuu Amma magala Hasan Dima beta. Orato na barbade mo ko na barbade. hunda siitu Ya Hasan beta na Hasan Dima le. hin beeka'e Hasan Dira qorata ke sammo aku injuru garo namni no benu namni ati betu injuru namni ati betu rakkoon qabu atummaanu jiraanna atiif asan jiraannaan gaha jedhi ka amma badhinnaan si bilbilaa rakkoon qabu amma mucayyoo wayii beekta biyya arabaa kana jirti Merci. banaash waggaa 12 guutuu daladdee haadhatti haadha qabdii ergattee eessumni ishee haadha qarqaraa mana bitaa yeroo bitu kana dammoo shawwadaa nama nashoo badhaaso gaaguraa jedhamu beeytaati magaalaa keessatti naannoo adda baabaa'isan ennu naannoo addis katamaati
Mee ishii nama kana waan akkana waa magaalaa keessa isin mudate waan akkana kasirrina dhageeffadhu. Namichi haadha sani humnaan keessaa baase osoo isin waan daa'imatti tiyyaa yookaan immoo manni kan mucatti tiyyaa osoo jettu qaama seeraatiin keessaa humnaan baase waan akkana hojjettanii isin. Okay, information kana nama waan kana hin gaafatta ijoollee egaa hojiilee jiraattee bilbila illee hin gaafatta waan kana illee asan illee lakkoofsanaa ergita. Mucayyoo nama waggaa 12 biyya Arabaa teesse ilaali. Waggaa 12 teessee biyya ergatti haadha shawwadaa gizee haadhaan deemaa tumaan haadha manaa ofii maqaa haadha manaa ofiitiin biteera namichin. Ofii garuu maallaqni ka mucayyoo tanaati haadha isiitti ergatti isni amma akka obboleessaatti qarqaaraa ture. Deebi'ee ammoo xumura irratti waggaa 5 akkas erga keessa jiraattee manni kiyya jedhee qaama seeraatiin humnaan keessaa baase haadha yisiisaa. Jedhanii amma mucayyoon sadarkaa mucayyoon of ajjeesuudhaaf deemaa jirti beektaa. Ilmatu baasaa akka jedhee toree haadha keessaa. Ilma osoo hin taane obboleessatu baasa obboleessa haadhaati mucayyoo ammoo eessuma oolaaf. Kofalee keessatti naannoo Addis Katamaatitti. Mucayyoon amma of ajjeessa jettee akkasiin uummanni. Mana murtiitti himatee akkaataa itti inni keessaa baaseen ammoo bakka walumaa gala shawwadeeran gowwoomse sii galee. Gowwoomseeti maallaqa mana kana gowwoomsee haati dubartii dhalee nama guddaa dhalee waan ta'eef gowwoomsee maqaa haadha manaatiin bitee gaafa kaan manni kiyya jedhee haadha keessaa harkisiisee baase mana qaama seeraatti. Bakka mana murtiin sosoosii manni warri qaamni seeraa jedhee keessaa baasu jedhi haadha isaa wanti kun jira sannaa gala qaama seeraa inni waraqaa seeraa fidataa garuu dammoo wanti kun jira moo hin jiru sirri information isaallee addanaa baasii qorattoota fi ijoollee achi keessa hojjettullee hasaniilee lakkoofsanaa ergaa illee dubbisa. Mucayyoon amma laali naannoo mucayyoon amma of ajjeesuudhaaf eega kaate uummanni bira isiin hojjettu gara uummata Itoophiyaatti jedhanii fidanii sadarkaa miidiyaa irra deemamee haasamutti kaa jira sii galee waan kana ta'eef mee wanti kun dhugaadha moo dhara wanti kun jira moo jiru haalli isaa akkamii nama kana ana kennallee maqaan hin badaa ana Kofalee kanallee maqaan gara akka guutuu addunyaatti badaara sii galee kun ammoo miidiyaa jechuun miidiyaa TikTok yoo beekte akka guutuu waligalaatti bada sii galee qaamni seeraa waan akkana hojjetu hin jiru jedhee anillee beeka waan ta'eef qaamni seeraa akkana hojjetu hin jiru anis uummata qaamni seeraa mana keessaa baasuuf ajaja qabaachuu qaba kana waan ta'eef waan kana ammoo atillee keessa bu'is qoradhu hasaniilee lakkoofsanaa ergi jira moo hin jiru namicha kanallee lakkoofsa isaallee si ergaa itti dawwaltee atillee fiddanii gaafattanii dhimma kana qulqulleessitan jechuudha. Maaliifuu jennaan tokkoffaa mucayyoon tun biyya ormaatu ajjeesaarti lammaffaa Kofalee keessatti qaama seeraa dawoo godhatee namni nama nagahaa saamaa jira kan jedhamu maqaan magaalaa sanis badaa jira. Silkii hasan illee na ergi waan kanneen illee jiraachuu sirriitti qoradhu sii barreessaa sii bilbila himoodhaan jechuudha. Sirri adda baasa harrumaa boru adda baasa lakkoofsan illee amma moolaan isee na ergishi. Har'a jechuun waan malatti galgala illee waan ta'eef amma haaseen hundi seelii akkana fiigdeen gaafatan tasaraa kun jira. Ati dammoo kabeeku qabdu keessaa qaamni seeraa man namaa keessaa nama baasuudha jechuudha. Tokkoffaa ajajaan deemaa lammaffaa immoo ajaja mana murtii malee keessaa namni takkitti keessaa baasuun qaba. Namni hin beekamne fiigee tokko mana seenee bara ajaja mana murtii malee nama baasan hin beektaa jiru. Hin beeka sirri beeka kan ammoo osoma beekuyyuu maal akka ta'e beekta haalli kun an hin beeka waa'ee seeraa ammoo akka beeku beekta. Kan osoo hin taane namichi kuni maqaa haadha manaa ofiitiin biteera sii galee. Akkas godhuu danda'an. Hin gowwoomseeti bakka gowwoomseeti. Kun ammoo seerri gowwoomsuu akkam akka maxxanfamu beekta. Isiillee akka gargaartanii anatu isin godhaa hin gargaartan sirri qarqaaruu qabda mucayyoo lubbuu isii baasuuf ammoo uummanni birmatee fi uummanni gara miidiyaatti fidee yennaa miidiyaa irraa wanna jedhaa jennee jirra kan ammoo akka qarqaartan natu haala mijeessaa mucayyoo biyya Arabaa jirtuuf sillee wal qunnamsiisa. Sirri magadi ati waan jiru achi dura qulqulleesse ergati qulqulleessitee waan kana irra geettee booda mucayyoo wal si qunnamsiisaa waan kana gadi buutanii anillee sirri qoradha mucayyoo akkuma poolisiitti keessaan qoradha ulaagaa isaa guutuu akkami ta'a haala akkamii reesiitii akka itti ergitee maallaqa eenyu akka ergite waan kan hundaan qoradhaa nani mucayyoo. Bakka rakkoon qabu bakka anaa sadii gaa'eetti kun jira inni eenyiroo ni jedhee. Yoo hojii seeraa akka wal qabate ta'uu beekuu qabdi atillee amma yoo inni dhuguma yoo jabeessa ta'ee bakka seeraan ajaja mana murtiitiin ta'u wanticha kan raawwatame
beeku qabda malee zamana amma teknooloojiin tolee zamana namni itti bilitoomee jirutti immoo miseensi seeneetiin mana keessanaa abbaan hojjechaa jireen. Sirriidhaan nan beeka. Walumaa gala haala sannaa tolchi daqiiqaa muraasa booda sii dawwalee dubbisaan Bartolu. Waan jiruun deebisee sii dawwala sii bilbila. Asli. Waye. Wanti godhamuu qabu amma akkuma jedhame durallee siin jedhee jira beektaa namichi kun amma walumaa gala manni ka isaati gowwoomseera garuu sii galee. Wanti godhamuu qabu tokkoffaa mucayyoon kun maallaqa biyya Arabaa kanaa ergite. Akkaan. Riisiitii ergite. Haadhatti ergite yookaan namicha kana ergite. Tokkoffaa kan adda na baasuu qabdi isimarratti jechuudha. Yoo xiqqoo si osoo ananatti tola beektaa osoo maaliif wanti kun haala mijeeffata namni amma firri namicha kana illee dhabamu beektaa miree poolitikaadha amma poolitika gaafsinu waa baay'ee ta'a. Sila innillee gaafa waa wanna jedhee namni hundinuu beektaa jireenya beekennaa kana keessatti namni boolla qotata. Akkam haa goonume. Amma isiin ragaa haa qopheeffattu karaa maallaqa ergiteen kaadharratti ergite ka isarratti ergite risiitii haa qopheeffattu. Guutumaan guutuu hin qarqaarsiisa ammoo hin qarqaarsiisa wanti qarqaarsisuun ammoo yoo jiraate namni aslii namni nama dhuunfaatiif ilaalaal nama dhuunfaatiif mootummaan mana keessaa nama hin baasu nama dhuunfaatiif mana kiyya keessaa siif jedhanii nan baasan ati ammoo ulaagaa qaba amma namichi kun ulaagaa qaba manni ka isaati waraqaa mana abbaa murtii qabatee dhaqa. Malee akkanumaan gadi harkisan haa ta'u malee amma karaa mucayyoon kun qarqaaramuu qabduun akkam akka ta'e beektaa karaa seeraatiin. Tokko maallaqa eenyu akka ergite. Mee eenyu ergite gaafadhu. Bareeddu ati maallaqa kee eenyu uffatte ergataa turte. Maallaqa mana kanaan bitame. Miyuuti irraa ka'e. Eenyu fa'aa ergataa turte osoo hin taane lafti kun gaafa bitamu maallaqa yeroo takkaan bitama si galee asli yookaan manni yookaan lafti. Baazee kofalee keessa lafti waan jiraatu natti hin fakkaatu manuma naannoo amma jettu kana manuma beetanii beektaa. Mana kana gaafa bittu maallaqa yeroo takka kafaltee bitti maallaqni kun eenyurraa ba'e baankii eenyurraa ba'e kun immoo seeraa wal qabata si galee. Bareeddu. Isiin akkasitti maallaqa bakka lamatti ergee jetti maallaqa eessuma isii hanga dabarsitee fi kaadhara dabarsitee qoyimee usmee. Maallaqni kun bitamu akkaawuntii namichaatti irraa ba'e moo akkaawuntii haasatti irraa ba'e? Asli maallaqni bifa hedduun ergame maallaqni yeroo tokko ittiin ergine ani yeroo biyyaa bahu akkaawuntii buukii isaa malee kan nama tokko hin qabu. Jalqabumarraa akkuma dhufeen itti ergaa ture. Jalqabumarraa deebi'ellee yeroo itti ergisan mana kafiilaatii gatee bahe waraqaallee takkasii hin qabu waraqaa kan itti ergu yeroo ani itti ergu yeroo tokko faa suudiitti itti erge suudii warraa wajjin godaanee ka deemeeru achitti itti erge nashaa jedheen birrii ji'a lama waggaa tokkoof ji'a lamaati. Birriin kun guddaadha akkam godhasi erga jennaan adda qoodi bakka lama erginaan jedhe ka hiriyyaa ofii irratti na ergisiisee fa'aatiif jira garuu riisiitii hin qabu ka isaasan ka amma haadhatiyyaa riisiitii hin jira. Gimmaashni hin jira gimmaashni illee jiraachuu baatu gimmaashni hin jira haga silkii warri naa hayyame jechuu silkii dur jalqaba warri naa hayyamuu didee silkiin kiyya shantama keessa taa'aa ture. Ka biyyaa fidadhees ka asif bitadhees naa hayyamuu didan ka warraatiin dawwala malee. Bareeddu. Ila bareeddu na dhaggeeffadhu sirriitti ifa si haa ta'u. Sii galaame dubbii haasofni kii kun sii galaame baazawee eega kofalee taate sii galaa. Innaga. Look. Maallaqni gaafa riisiitii si jalaa badaa jennu. Gaafa manni kun bitamu qarshiin eessaa ba'e? Akkaawuntii haadha keetii irraa ba'e moo akkaawuntii namicha kanarraa ba'e? Gaafa tokkoffaa mana jalqabaa gaafa bitamu lafumatu bitame. Lafa bitamee manni irra ijaarame. Obboleessi kiyya akkaataa bitamee hunda isinitti hima warri. Qarshiin eessarraa ba'e? Qarshiin akkaawuntii haadha keetti. Anuma akkaawuntii isaa ati warra irraa bittee ergite ati? Maal taati? Ila laali. Asli mee sirraa faamte atittiin? Okay. Naam, jarattiin na waamaa jira. Miskiina wallaahi lasim rabbi si yaa laaffisu. Muutii qabadhu mee yeroo takkash. Muutii godhi asli. Ila asli. Asli ila laali. Maali beektaa isiin ka jechaartu jalqaba gaafa lafa bitan akkaawuntii isaa irraa ba'ee jechaarti bar. Akkaawuntii isaa irraa ba'ee jette waliigalatti. Lammaffaa irratti isa shakkeen ka haadha kiyyaa irratti deebisee jette dhagahi ka haadha kiyyaa irratti deebisee. Dubbiin ijoon jirtu afarsoo kiyya laali. Fadhaa tokkoffaa irratti mucatteetti gaafadhaadha nama tokko maaliif mucatteen xiqqishuu
jira. Wanni isin jette ani jette risiitii kana kan galche mallaqa kan akka biyya kana dhufeen buukii ka isaa malee kan biraa nama tokko hin qabu. Gaafa awwalaa jalqaba biyyaa bahu isarratti ergatu eegale jette. Mana xalabaati hin badde isin barraa jirti. Ka mana xalabaatitti itti ergaa ture san waraqaa guutumaan guutuutti achumatti gate malee gadiin hin baane jette. Siigalee mallaqa garii erga suudii saafarree warri guyyaa kidisa tokko anarra ergaa turteedha abdi. Wanti dhiisan uummataa ifa galchina. Ka suudii ilaala bakka wayiititti dhageeffadhaa akka namichi kun hattuu ta'edha. Namichi kun akka inni hattuu ta'e mallaqa jette suudiitti mallaqa suudii irraa galche kana guutuu bakka takka sirra galchuu danda'a jennaanin mallaqa guutuu narratti galchuu hin dandeettu. Akkaawuntii naa biraan akka inni akkaawuntii naa biraa irra na argisiisee jira jetti. Awwaluma isin akka mucattee isin akkaawuntii waa'ee akkaawuntiiti miti usmii yesuun naa galee jedha dhaabii kiyya dubbiin ijoo nu barbaada. Namnichi sunillee gisee sanii ka inni na hime Jibriil Maammaa jedhama maqaan isaa Jibriil Maammaa kun ka gaafa Jibriil Maammaa nuu fidi jedhaniin amma isuma kanaanu hiriyyaa isaati. Ani waa'ee Jibriil Maammaa hin beeku. Bareedu. Gaafa lafa sii bitan lafa sii bitan jedhanii sitti mansani maallaqni kafalan sun akkaawuntii eessuma keetiitti irraa bahe moo akkaawuntii haateetiitti irraa bahe? Akkas. Bakka gaafii kana kunu kan barbaadu. Yeroo mijattee haa deebiftu akkasi laafarsoo agartee usumii atillee waanu akka riisiitii homaa dhiisi jalaa dheessan. Gaafuma wanti kun bitamu qarshiin eessarraa bahe 50 haa ta'u 500 haa ta'u. Seerri kanaa wal qabata. Guyyaa gaafa maalaan sun bahe seerri amma karaa kamii hordofoo jette tokko riisiitii illee hin hordofama. Garuu ammoo dubbiin ijoon erga riisiitiin jalaa bada ta'e baankii karaa baankiitiin wal qabsiisanii guyyaa gaafa kana karaa baankii isaatiin ba'ee jennaan riisiitiin dirqama ammallee. Baankii isaa irraa ba'e taanaan riisiitiin dirqama. Seerri ammoo waan seeraa hojjetaa bara. Sii galaame? Waan seeraa hojjeta gaafa jedhu riisiitii amma usmiyyeen maallaqa baankii irraa baafatee deemee mana hoo bitate wantummaan seerri gaafatu hin jiru. Garuu riisiitii kana yoo qabatte mucayyoon karaa riisiitiitiin. Yoo afarsoon itti ergee maallaqni mana maqaa usmiyyeetiin bitamee afarsoon kasase hoo? Mee. Fakkeenyaaf akkaawuntiin ka afarsoo ta'ee yoo manni maqaa usmiyyee ta'e afarsoon kasase irraa fudhachuu seerri deebisuu hin danda'a? Akkaawuntiin maallaqni sun ka usmiyyeeti. Ka afarsooti. Maallaqni ka afarsooti manni maqaa usmiyyeetiin bitame. Hin danda'ama. Gowwoomsuudha kun hin danda'ama sirrii danda'ama. Ragaadha kun mataan isaa. Mana ani maqaa kiyyaan naa biti jedheen waan an dubbisuu hin dandeenyeefi na gowwoomse. Kanaaf miti anka akkaawuntii gaafa dhufu koo kanaaf barkaa eessaa bee maallaqni tokko lammaffaa dammoo maal akka jedhamu beektaa seerratti akka seeraatti maal tokko jiru beektaa. Maallaqa qarshii 500 oli 500 Itoophiyaa jechuudha. Qarshii 500 oli ragaan namaan barbaachisu. Akka seeraatti waraqaadha amma wanti kun akkaawuntii yookaan immoo baankii waan ta'eef baankii mataa isaa waraqaadha ragaa. Eegalee. Ta'uu fi malee wal nyaattu miti tuni. Akkasi. Jarri walumaan nyaatti. Jarri walumaan nyaatti malee waliin nyaatti. Tokko karaa sanii lammaffaa tooftaa biraa akkasitti akkana dubbachuun hin barbaachisu beektaa si ta'ee mucayyoo ta'ee karaa keessaatiin waan wayii tolchitee mucayyoo haala hin mijeessinaaf kun hundinuu hin jiru yoo ta'e sii galaa miti. Tokko namichi akkaawuntii ofii irraa baafatee maallaqa akkaawuntii ofii irraa baafatee maqaa haadha manaa ofiitiin bitate yoo ta'e lamaffaa mucattiin tun riisiitiin qabdu yoo ta'e waa takka faayidaan hin jiru. Namichi hamma dhumaa mormachuu danda'a qabeenya qaba waan ta'eef qabeenyuma isii kana mormata sii galee. Sadarkaa gama qaballeessi. Madaaminuu waan ta'eef madaamin namicha wajjin harka keessaa qabdi na fakkaate akkam goonare. Tooftaa biraa uumuu fi qabna amma sii galee keessaan tooftaan jiraa mere sisteemii tokko. Keessaa gargaarra bakka kana eega sagalee taaneen illee nama qalbii qabu taate jaarsummaan ergata yoo na jala jiranii. Aga fedhe yoo maal taate horma abbaa feeti harkaa yoo qabaateetiin jedhe inuma harka kiyyaan baane yoo azila warri isaa jiraate taa'imani. Abbaa fedhe harkaa qabaatu kama isa harkaa qabu sanu waan tokko siif hima asli. Yeroo tokko na gargaari jettanii federaala keessaa nama sii kennuu hin danda'a.
Federaalii Braziliyaa gubbaa fa'aa federaala dhufee keessa jira. federaalii gubbaa dhufee hoo ajjeesuuf dhufe malee maal godha? Federaala Yoo yoo ajjeesuu barbaachise taate gaafadha. ajjeesuu taanaan bakka sitti himna. Itti gadhiifna kunoo wannoon isaa soddaan isaa Saa du'uu taanaan jechuuf jedha. Waan seera ganda sanii ganduma santu hojjetaaf jedha beekta. Amma federaalli nu qarqaara. Akkami nu qarqaara hoo shutti goona jenne bakka isatti gad ergina. Se isaa badde akka ani gubadhe kanatti na. Obsi obsi. Ati amma bakka du'aa kana kennan hafuura godhatte bakka mallaqaa samaa durbatu siroo gadur kerkeeri. Ila kun nu laali badabba akkana bar. Wanti jara kennaa booliyyan dubartii teennaa tun galman geetu wayita waan sirnyaan qabdu akkasumaan girgir gootu. Wallahi doktora bar. Sanu afi qorra biyya arabaa kana wallahi nama beeku beeka ijoolleen mana madamiin gubatti bar wallahi Amma gaafii gaafanne nu gaafadhu gaafattu. Gaafii gaafanne nu gaafadhu. Bareeddulaa gaafii si gaafatanii deebisii fi akka jedhan gaafa lafti si bitamu sanii Bareeddu. gaafa lafti si bitamu san mallayni akkaawuntii eenyu irraa bahe ka haatetiiti moo ka eessuma keetii sanii jedhan. Eessuma maal jedhata? Eessuma maali? Gaafii gabaabaa kanuma deebisi. Bareeddu. Mucayyoo. Jalatti tuna ergaa beektanii sanumaa fi dubbadha. Gaafa lafti si bitamu mallayni maqaa yeesuu akka baankiirraa eessuma maqaa eessuma keetii irraa bahe akkaawuntii eessuma keetii irraa bahe moo akkaawuntii haadha keetii irraa bahe? Okay, sirrii na gaafatte. Amma birrii akkaataa tartiiba itti erga hundaan sitti himu. Akkaataa tartiiba itti ergaa ture hundaan sitti himu. Dheeraan deemin hin deemin achi. Hin himin tartiiba. Gaafni itti ergite 600 ta'u jira kenna suuta galchaafi 800 900 ta'u. Birrii lafti ittiin bitame suni akkaawuntii haadhatii irraa bahe moo akkaawuntii eessuma keetii irraa bahe? Okay, birriin manni jalqabaa haati xiyyaa'e biyaansi kan manni ka'anaaf jedhee inni dhuunfatti bite isumarratti erge. Birrii gimmaasha bichaa birrii hagoo wayii gara birrii 100 fi 25 wayii akira gaafa haadha xiyyaa firmaadhaa fi sobee fichisiise sani amma mana qabalee ka jedhu kan gaafa san bichaa haati xiyya birrii xiqqootti dabalte malee. Ka ofii naa bite san jechuu ka amma jalqaba haati kiyya ijaarte san maqama haadha xiyyaatiin ergee bite silaa hin ergu maqaa haadha xiyyaatiin isatu birrii jalqaba gaafa biyyaa na baasee narraa fudhatee achumaan qabate booddee irra in kenna rakkoon hin jiru jedhee walitti dabalee kana midheessa san midheessa jedheetiin na harkaa waan fuudheef ka jalqaba bitame maqama haadha xiyyaa irratti ergee birrii haadhuma xiyyaa fi abbaa kiyya wajjin haadhuma xiyya wajjin dhaqee lafa san bitee irra ijaare ka irra ijaare xaartee kan irra ijaarte haadha xiyya namni ollaa sanii hundatu beeka akka isiin itti ijaarte hagam akka isiin keessa jiraatte ollama sanuu gaafa amma ragaa biraan barbaachisu manuma kana eenyu keessa jiraate okay eenyutu ijaare jedhanii ka haati xiyya ijaartee fi ka haati xiyya keessa taa'aa turte sanillee ollama sa osoo gaafatanii ragama biraa isin barbaachisu eenyutu ajjiraate waggaa meeqa ajjiraatte akkamiin as keessaa baate jedhanii osuma alaati. Isa lafa dhiisanii ollama san gaafatanii ragaa gahaan achumaayyuu hin argamu. Bareeddu akkasii miti jedhe ragaa kana ragaa ta'e hin beektu jedhe laali. Maallaqni ammallee sirrimatti adda baasaa jirti. Maallaqni jalqaba manni ittiin bitame manni haadha xiyyaa ittiin ijaarame maqama haadha xiyyaa itti ergame haadha xiyyaatiin ergame. Baankii haadha keetii irraa ba'e. Baankii haadha kiyyaa irraa ba'e isatu dhaqee hojii baase. Kun inni baasu abbaan fedhe waliin haa baasu baankii haadha kan keetii irraa ba'e maqaa haadha keetii irraa. Oromiyaa baankii irraa bahe. Shuuriidha. Riisiitiin jira sun. Sun gahaa riisiitii haadha kan keetiin. Haadha kan keetiin riisiitii ergitee miti bara qashti. Ilaalaal tokkoffaa irratti taas gabbaayee amshiir inshaallah rabbi fayyaa osii kenna ammallee dalagattee fidda durallee fayyaa qabaannaan dalagattee mee taas gabbaayee waan hin taas gabboofneef jecha faamaan jirtu. Riisiitii ati ergitee miti bareeddu. Haati tantee riisiitii gaafa lafa san bituuf maallaqa nama akkaawuntii irraa gara akkaawuntiitti illee dabarsuu haa taatu warra lafarraa bitte sani. Riisiitii san qarii qabaachuu isii dirqama. Isatu harka